Bara 1832 akka lakkoofsa Awurooppaatti sirna bulchiinsa mootii Muhammad Alii keessatti biyya Masiriitti gabaan gabroota magaalaa Kaayirootti gaggeeffamaa ture. Ummata hedduu keessattuu ummata Oromoo biratti seenaan intala Oromoo tokko jaarraa 19ffaa keessatti akka gabraatti biyya Jarmanii kan geeffamtetu dubbatama. Seenaan kun namoota hedduu biratti dhageettii guddaa qabaatus kanneen seenaan kun dhugaa ta'uusaa kan shakkanis baay'eetu jira. Bara kana keessa ilma warra mootii lammii Jarman kan ta'e Hermann von Pakler kan jedhamu daawwannaadhaaf biyya Misrii deemee ture. Magaalaa Kaayiroo gabaa gabrootaa keessa otoo imalaa jiruu shamarree bareedduu tokkos arge. Bareedina shamarree kanaa dinqisiifatee yeroo dhuma kanatti akka ishee bituu dirqame. Kitaaba maxxansa 9ffaa yaadannoosaa keessatti Hermann akka barreessetti shamarree kana gabroota biroorraa adda kan taasise isheen uffata aadaa naannoo itti dhalattee fi faaya adda addaa qaama isheerraa qabaachuu isheeti. Kunis akka isheen reefu gabaarratti fidan agarsiisa. Gabroonni baay'een yeroo isaan gabaarra oolan uffata naannoo isaanii ittiin dhufan hin qabani. Gabroonni haaraa fi gabroonni moofaa haala kanaan adda baasanii ilaalamu. Shamarreen bareedduu kunis maqaan gabaa kana keessatti ittiin beekamtu Ajjim jedhamtus kan isheen itti moggaafamte Mahbubaa jedhama. Hiikaan maqaa kanaa warri gaafatanii yoo jiraate afaan Oromootiin jaalatamtu jechuudha jedhu. Akkaataan intalli Oromoo kuni gabaa gabrootaa kana keessa galuu dandeesse gaaffii namoota hedduu ta'uu danda'a. Seenaa Mahbubaa akka qoratametti akkasumas akka isheen dubbattetti yeroo isheen waggaa 8 turte sanatti naannoo isheen itti dhalatte sana jeequmsa ture. Jeequmsa kana keessattis obboleewwan ishee kan dhiiraa fi abbaan ishee akkasumas manni isaanii ibiddaan kan gubame ija isheetiin ragaa baateetti. Yeroo kanatti Mahbubaa fi obboleettiin ishee harka daldaltoota gabroota jala seenanii. Daldaltoonni kunis Mahbubaa fi obboleettii ishee gara magaalaa Gondar kaaba Itoophiyaa imalchiisan. Achitti gabaa gabrootaa ture. Gabroonni naannoolee kibba biyyattii irraa fidan hunduu magaalaa Gondar irraa gara Sudaanitti geeffamaa turan. Sudaan irraa immoo gara biyya Masiriitti kanneen geeffaman keessaa Mahbubaan ishee tokkodha. Imala kana gidduutti iddoon obboleettii isheetti badde beekuu baattus yeroo sanatti Oromoota hedduu yookaan immoo warroota afaan ishee beekan hedduu wajjin turte. Jaarraa 19ffaa keessatti gabroonni biyya Itoophiyaa irraa dhufan lakkoofsaan gara 25,000 tilmaamu ture. Hundeen isaanii kibba biyyattii irraa fidanii. Kanneen keessaa Oromootatu baay'ata. Warroota kanneen keessaa biyyoota Awurooppaa fi Hinditti kanneen gurguraman hedduudhas ture. Biyya Masiriitti Hermann erga Mahbubaa bitatee booda ishee waliin biyyoota garaa garaa deeme. Yeroo kanatti Mahbubaan umurii waggaa 10-12 gidduu taatus bilchinsa sammuu fi akkaataa imala ishee yoo ilaalan nama hojjaan madaalamu miti. Kanarraa kan ka'e Hermann jaalala Mahbubaatiin booji'amee ture. Biyya Jarmaniitti haadha manaa isaa wajjin wal yaa'ii kan iyyuu Mahbubaa wajjin akka niitii lammaffaa walii wajjin jiraataa ture. Adeemsa isaa keessatti biyyoota kanneen akka Faleestiin, Suuriyaa fi Istaanbul yookiin Turkii Mahbubaa wajjin deemeera. Biyyoota kana keessa intala kana qabatee wajjin deemu waan sodaateef uffata loltuu dhiiraa uffisee wajjin deemaa ture. Yeroo jarri Awurooppaa seenan turtii yeroo muraasa booda magaalaa Budaapest biyya Hangaarii keessatti Mahbubaan cuubamtee turte. Achiin ammoo magaalaa Viyeenaa biyya Awustiriyaa seenan. Ilmi warra mootii Hermann von Pakler kun Mahbubaan qondaaltota olaantota wajjin barsiisuu yaale. Ilaalcha qondaaltota kanaa waan sodaateef isheen intala mootii biyya Abisiiniyaadhaa guddifachuuf biyya kanan fide jechuudhaan uummata goyyomse. Mahbubaan akka aadaa fi afaan biyyattii barattu mana barnootaa magaalaa Viyeenaa sanatti galche. Hawwii afaanii waan qabduuf ji'oota muraasa keessatti afaan Itaalii barachuu fi dubbachuus dandeessee turte. Ti muraasa booda biyya Awustiriyaa irraa gara biyya Jarmaniitti imalanii deemani. Biyya Awustiriyaatti kabajaadhaan haa jiraatan iyyuu biyya Jarmaniitti garuu Hermann intala gurraachaa jaallachuunsaa baay'ee kan qeeqame ture. Keessattuu haadha manaa Hermann kan duriitti Mahbubaa akka biyya Jarmaniin seenne barbaadaas ture. Isheen masaraa mootii seenuun safuu biyyattii cabsuu akka ta'e ilaalames ture. Ilmi warra mootii kun immoo tasumaa ilaalcha namootaa fi qeeqni inni argataa ture jaalala inni Mahbubaaf qabu dabalaa dhufe malee hin hirrannes ture. Haati manaa Hermann kan durii utuu qeeqtuu jaalala isaanii kanarratti naafte harka kennattee dhiifte. Bara 1840 Mahbubaan biyya Jarmanii erga seentee booda nama Oromoo kan akka ishee harka garbootaan gurgurame tokko wal barte. Nama Olshuaagaa kan jedhamuun erga wal baranii booda maqaan ishee kan warri ishee itti moggaafte bilillee ta'uu ishee Olshuutti himate. Iddoo isheen itti dhalattee of barte immoo Gumaa yookiin Jimmaa jedhamti jettes. Yeroo kanatti Olshuun weedduulee garaa garaa fi seenaa tokko tokko bilillee irraa barreessee ture. Ji'a Hagayyaa baruma 1840 bililleen dhukkuba sombaatiin qabamteetu turte. Masaraa warra mootii Hermann keessatti doktorri akka fayyaa ishee ilaalu qacaramee ture. Yeroo sanatti Hermann dhimma dhuunfaaf magaalaa Berliin deemus yeroo yeroodhaan odeeffannoo waa'ee bilillee doktoricha irraa argata ture. Ta'us garuu tajaajila yaaluutu argataa jirtu onkoloolessa 27 sa'aatii 6 waaree booda bililleen masaraa warra mootii Pukler keessatti boqottee addunyaa kanarraa deemte. Yeroo kanattis umuriin ishee waggaa 10 turte. Bililleen lubbuudhaan dabartus seenaan ishee hamma yoonaatti
ni romota heddu kisati hafijra iddo awal chibrille magala muskai biya germani tiargama baka awal chashi wagga wagga namota dawanna akas mas sena nishi dubisu muzeemi taasifamira romoni biya germani jiraatan sena bilille gutu magututti muzeemi pukler kanjedamu dawachu dandesu baru wangara gara akas mas taleyota barasana barreffame hunda achitti dubisu dandesanni marsari yoki website isani www.puklermuseum.de sentani laru dandesu gabaumati senam bilille biya